Nagaan Waaqayyo Gooftaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota TV Logos. TV Logos dilbata ganama sa'aatii 9tti tajaajila wangeelaa tamsaasaa kan ture. Amma jimaata galgala sa'aatii 9 PM yookaan sa'aatii 18 akka sa'a Norweetti yeroo tamsaasa isaa jijjiirrachuu isaa isin beeksisa. Kanaaf yeroo hundumaa jimaata torbanitti al tokko galgala yookaan waaree booda sa'aatii 9 PM irratti kallattiidhaan nu hordofuu dandeessu. Har'a sagalee Waaqayyoo kan isinii dhiyeessu ana Margaa Dabaliiti. Sagaleen guyyaa har'aa qabadhee dhiyaadhe mata duree of arguu jedhu jalattan qabxii gaggabaabaa dubbadhee Waaqayyo waliin kadhanna. Mata duree kana kanan filadheef namoonni baay'een yeroo baay'ee nama ilaalu, waa'ee namaa ilaalu, waa'ee namaa dubbatu, amala namootaa dubbatu, dandeettii namootaa dubbatu, hir'ina namootaa dubbatu, jabina namootaa dubbatu. Nama garuu dandeettii isaas ta'e, hir'ina isaas ta'e, mudaa isaa nama waa'ee isaa dubbatu hedduun arginu. Kanaaf Macaafni Qulqulluun waa'ee isa kanaa maal jedha? Sagalee Waaqayyoo keessaa namoota of argan dandeettii isaanii, hir'ina isaanii, cimina isaanii fi laafina isaanii beekan lamaa sadan tokko kaafnee irratti dubbachuu yaalla. Sagaleen kun egaa akkan yaadutti yookaan akkan amanutti hubannaa tokko siniif kenna jedhee yaada. Sagaleen kun daandii nu qajeesha. Sabab isaa dubbiin Waaqayyoo ibsaa jireenyaati jedha. Faarfannaa isaa keessatti Daawit maal jedhaa? Yaa Waaqayyoo dubbiin kee ibsaa miilla kootiidha. Dubbiin Waaqayyoo warra dhaga'aniif ibsaadha. Ibsaan kun immoo dukkana keessatti ibsa, jireenya keessatti ibsa, gaa'ila namaa ibsa, hojii namaa ibsa, tajaajila namaa ibsa. Waa baay'ee of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf dubbii kanaan namoonni kennaa keessan yookaan waamicha keessan adda baafachuu dandeessu jedheen sagalee kana amana. Kanaaf kan irraa jalqabnu Macaafa Ermiyaas raajichaa boqonnaa 1 lakkoofsa 5 irraa isa jiruun dubbisa akkana jedha. Garaa haadha kee keessatti utuu sin tolchinan si fuudhe. Utuu atiin dhalatinan addaan si baaseen sabaaf raajii akka taatuuf si kaasee jedhe. Irra deebi'a sagalee kana. Garaa haadha kee keessatti utuu sin tolchinan si fuudhe. Utuu atiin dhalatin addaan si baaseen sabaaf raajii akka taatuuf si kaasee jedha. Akka Waaqayyo sagalee kana nu ibsuuf Waaqayyoon kadhanna. Gooftaa jaalalaa baroonni kee daariidhaaf daangaa kan hin qabne, dhalootaaf baroota hundumaa dabarsitee ofii keetii haftee bara baraan kan jiraattu. Ammas hin kadhadha maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin nutti dubbadhu. Afurri kee sagaleen kee Waaqayyo garaa keenya keessa nuuf abulu. Hubannaa nuuf kenne, karaa irra adeemnu nu agarsiisi. Waan gochuun ta'u yaa Waaqayyo nu hubachiisi. Murtoo garaa keenya hin dhoksin. Yaa Waaqayyo kaayyoo itti dhalanneef waan waamamneef adda nuuf baasi. Ija keenya nuu bani maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Kutaa kana irratti Ermiyaastuu waa'ee ofiisaa kana jedha dubbata. Garaa haadha kee keessatti utuu sin tolchinan si fuudhee utuu atiin dhalatin addaan si baaseen sabaaf raajii akka taatuuf si kaasa. Jechi kun Waaqayyootu isatti dubbate. Sabab isaa yeroo Ermiyaas ka'ee mucaa wallaalaadha. Yeroo sanatti raajonni erga ga'eeyyii yookaan nama jajjaboo ta'anii boodati adda ba'anii raajii dubbachuu jalqabu. Sabab isaa yeroo sanatti raajonni iddoo olaanaa qabu. Murtoo gurguddaa dabarsu. Yeroo isaan iddoo warra moototaa bu'anii murtoo dabarsan, iddoo lubootaa bu'anii murtoo dabarsan, iddoo sabaa bu'anii murtoo dabarsan, iddoo baay'eetti argitu. Kanaaf namoota hubannaa gaarii qaban, namoota dandeettiin isaanii guddaate, namoota bilchaatan ta'uu qabu jedhamee yaadamatu. Kanaaf Ermiyaas ijoollee waldhaalaa yookaan mucaa waldhaalaa raajii dubbachuudhaaf ta'e. Nama ulaagaa raajii guutuun turre jechuudha akka yeroo sanatti. Kanaaf namoonni bara sana jiran Ermiyaasiin akka raajiitti simachuu dadhaban. Umurii isaa waan hin ga'iniif beekumsi inni muuxannoodhaan argatu sadarkaa raajiin tokko ga'uun irra jiru waan isa hin geenyeef fudhachuu dadhaban. Kanaaf jedhee maal jedhaa?
ani jedhe gara haadha kee keessatti utuun sin tolchinan si fudhadhee utuu atiin dhalatinan addaan si baasen sabaaf raajii akka taatu si kaase jedhe Waaqayyo. Amma akkaataa Ermiyaas itti ka'ee raajii kana dubbachuu jalqabee akkaataa itti hangafoonni isaa warri isa fuuldura turan itti ka'an sana miti. Kan Ermiyaas waamichi isaa gara haadha isaa keessatti utuu haati kee sin da'in gara haadha kee keessattan si tolchee sin fudhadhee jedhe. Waaqayyo Ermiyaasin gara haadha isaa keessatti raajii godhee isa uume. Akkuma inni raajii ta'uuf isa uume Waaqayyo. Uumamtu Ermiyaas kan inni nuti uumameef raajii ta'uudhaaf, raajii dubbachuudhaaf uumame. Dandeettii sanaan uumame. Humna sanaa wajjin dhalate. Kanaaf Waaqayyo gara haadha kee keessattan si fudhadhe naan jedhee jedhe. Utuu gadameessi haadha isaa isa hin beekin Waaqayyo Ermiyaasin beeke. Utuu abbaan isaa haati isaa wali hin beekin Waaqayyo Ermiyaasin beeke raajii gochuudhaaf murteesse. Kanaaf namni kun raajii dubbachuudhaaf uumame jechuudha. Egaa namni raajii dubbachuudhaaf humna sanaan, dandeettii sanaan, karooraaf, kaayyoo sanaan uumame hojii sanaaf gaadha jechuudha. Egaa yeroo baay'ee Waaqayyo yeroo nama waamu kennaa namatti kennee nama waama Waaqayyo. Duwwaa namaa yookaan qullaa namaa nama waamu Waaqayyo. Akkaataan itti Waaqayyo nama dibu yookaan kennaa sana namaaf kennu immoo tokko uumamaan yookaan dhalootaan yookaan naachuraal isanii jennu akka Ermiyaas fa'a. Ermiyaas uumamuma isaatiin kennaa raajummaa kana qaba. Dandeettii raajummaa kana qaba. Ayyaana sana qaba. Dibata sana qaba. Inni lammaffaan Waaqayyo hafuura qulqulluudhaan lammaffaa dhalachuu keessa yeroo inni namootaaf kennaa sana yookaan dandeettii sana kennuuf argitu. Inni kun maal jedhama? Divine. Erga namni sun dhalate booda yeroo Waaqayyo kennaa sana kennuuf, waamicha sana godhuuf. Warri kun immoo eenyu fa'i? Macaafa qulqulluu keessa namoota baay'ee argattu jechuudha. Egaa Ermiyaas boqonnaa 18 lakkoofsa 4 hamma 6tti sagalee Waaqayyoo nan dubbisa. Utuma inni hojjechuutti jiru qodichi yommuu isa harkatti badu immoo suphichumarraa deebisee qodaa kan biraa isatti kan tolu hin ture. Yommus dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufee, yaa namoota Israa'el isin harka koo keessatti akkuma suphee isa harka namichaa suphee dha'u keessaati. Egaa yaa namoota Israa'el akkuma namichi suphee sana godhee anis akka suphee isin gochuu hin danda'ure jedha. Sagalee kana irratti maal argitu? Namicha suphee dha'u tokkotu utuu inni suphee dha'aa jiru yeroo supheen isaa sun harkaa lafa dha'ee caccabu namtichi suphichuma harkaa lafa dha'ee caccabe sana deebisee suphee kan biraa bifa biraatiin akka isatti tolutti bifa barbaaduun akkaataa barbaadutti deebisee hin dha'a yookaan hin hojjetaa jedha. Dubbiin Waaqayyo gara koo dhufee jedha Ermiyaas. Waaqayyo akkana isiniin jedha yaa namoota Israa'el jedha. Akkuma namichi suphee dha'u sun suphee sana caccabsee deebisee akka isaaf tolutti bifa barbaaduun boca barbaadutti godhee tolchuu danda'u ani Waaqayyoos akkuma kana akkan barbaade isin gochuu hin danda'ure jedhe. Kutaa kana irratti waan dubbachuu barbaadu Waaqayyo nama tokko erga uume booda deebisee kennaa itti kennuun, ayyaana itti kennuun, mul'ata keessa kaa'uun namicha uumame sana akka ayyaana sanaatti yookaan akka kennaa sanaatti deebisee hojjechuu hin danda'a Waaqayyo. Qabxii lammaffaan dubbadhu inni jalqabaa Waaqayyo uumamaan namaaf kennaa kenna. Inni lammaffaan erga namni uumamee lafa ga'ee dhalate booda Waaqayyo kennaa kennuufii danda'a. Namicha dhalate sana namicha lafa jiru sana yookaan dubartittii lafa jirtu intalattii lafa jirtu sana deebisee Waaqayyo irra deebi'ee akka kennaa barbaadu sanatti akka ayyaana sanaatti Waaqayyo hojjechuu danda'a nama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maaltu Waaqayyoon dhiba? Kanaaf Waaqayyo akkaataa lamaan kennaa namaaf kenna. Egaa isa kana qabadha. Egaa kun maal jechuun barbaade? Waaqayyo amala kee akka waamicha keetti sirreessuu danda'a. Ilaalcha kee akka waamicha keetti sirreessuu danda'a. Akka isa hojiitti si waame sanatti. Kanaaf waamichi karaa lama namaaf qaqqaba.
an aladhee raajiin dubbanne kaayyoo sanaaf hin uumamne jettee dhiisuu dandeessu. Kanaafan hin uumamne waan ta'eef kanaaf ga'umsa qabu jettee dhiisuu dandeessu. Ergati lafa geesses Waaqayyo utuu hojii kan biraa hojjetu gara hojii sanatti Waaqayyo si jijjiiruu karaa si qajeelchuu danda'a jechuudha. Kaayyoo ittiin nama waamu yookaan ittiin nama uumu qaba Waaqayyo. Gaafa nama uume yookaan gaafa nama waame Waaqayyo kaayyoo qabaaf. Kaayyoo itti nama sana waame qaba Waaqayyo. Kaayyoo itti nama uume qaba Waaqayyo. Callisee miti. Tokkoon keenya fuula Waaqayyo duratti waan hojjennee darbuu nurra jiru qabnaaf Waaqayyo waamicha sana nuuf kenne. Waamicha sana nuuf godhe Waaqayyo. Lammaffaa irratti amalaaf ilaalcha keessa kaayyoo kee wajjin quba wal qabsiisa Waaqayyo. Gaafa hojii tokkoof si waamu yookaan gaafa hojii tokkoof si uumu amala keessa ilaalcha keessa kaayyoo si waamuuf sanaa wajjin yookaan kaayyoo si uumeef sanaa wajjin Waaqayyo wal simsiisa. Maal jechuudha? Waan alatteef sana hamma taatutti waan waamamteef sana hamma hojjettutti waan biraa hin hawwitu jechuudha. Kanarra dhaabadhe waan tokkoon dubbadha. Namoonni utuu keessi isaanii waan biraa isaanitti himu, utuu keessi isaanii waan biraa hawwu, utuu keessi isaanii waan biraa dheebotu, hojii biraa hojjetan, hojii sanatti boqonnaa qaban. Sababni isaa inni isaan itti waamaman yookaan inni isaan itti dhalatan hojii biraadha waan ta'eef iseen sun keessa isaaniitti isaan rakkifti. Kanaaf egaa Waaqayyo ilaalcha keessa, amala keessa, hojii keessa, kaayyoo keessa naa wajjin wal simsiisa waan ta'eef kaayyoo itti dhalatteef yookaan itti waamamteef ala yeroo hojii tokko hojjechuuf kaatu tokko itti milkooftu. Lammaffaa yoo hojjette itti boqonnaan qabdu, itti sitti hin tolu. Hojjettee itti hin boqottu. Kaayyoo dhalatteef sana hamma galmaan geessutti, kaayyoo waamamteef hamma hojiirra oolchitutti afurri keessa nagaan qabu, lubbuun keessa boqonnaan qabu. Biyya lafaa kana irratti namooti baay'een nyaatanii quufutti gammadu ta'a. Namoonni kaan uffata gaggaarii uffachuutti gammadu ta'a. Magaalaa babbareedaa keessa jiraachuutti gammadu ta'a. Mana gaggaarii keessa jiraachuutti gammadu ta'a. Namoonni kaayyoodhaan akeekaa yookaan waamichaan biyya lafaa kanarra dhufan garuu kaayyoo isaanii duwwaatu isaan boqochiisa. Hojii kaayyoo waamamaniif sana yeroo hojjetan qofa, mul'ata isaanii sana qofa yeroo dalagan qofa boqonnaa argatu. Namoonni waa'een uffataa, waa'een mana jireenyaa, waa'een mimmiidhagina biyya lafaa kana yookaan mimmiidhagina wantoota ijaan mul'atanii kana hedduu isaanii ajaa'ibne baay'eetu jira biyya lafaa kanarra. Namoonni akkasii sun hojii isaanii duwwaatu isaan gammachiisa. Mul'ata isaanii raawwachuu qofatu isaan gammachiisa. Namoonni akkasii kun kaayyoo waamamaniif qabu jechuudha. Akeeka itti dhalataniif qabu jechuudha. Hamma sana hojjetanitti boqonnaa qaban. Kanaaf isaaniin kan boqochiisu inni hojii isaaniiti. Mul'ata isaanii yeroo hojjetan karooraaf kaayyoo itti dhalataniif yookaan waamamaniif yeroo hojjetan qofa boqonnaa qabu. Kanaaf Waaqayyo kaayyoo kee adda sii baasuu barbaada. Waamicha kee adda sii baasuu barbaada Waaqayyo. Sagalee kana yoo na caqas dhumarratti kennaa kee hubachuu dandeessa jedhee amana. Namoonni kaayyoo addaatiin dhalatan yookaan waamicha addaa qaban biyya lafaa kanarratti wantoonni baranee yookaan faashinii wantoonni nuyi jennu kuni wantoonni baranee biyya lafaa kana keessatti yeroodhaa yerootti dhufan dhaloota gidduutti mul'atan sochiin garaagaraa ka'an hedduu isaanii ni ajaa'ibu. Namoonni akkasii kun kaayyoo addaa yookaan waamicha addaa qabu. Yoo isaanis wantoota bareedee kana duukaa fiiguu yaalan illee baay'ee duukaa fiigaan turan. Iddooma isaaniitti deemu, fiiganii iddooma isaaniitti deemu, fiiganii deemanii iddooma isaaniitti deemu. Sababi isaa waan isaan harkisutu jira jechuudha. Egaa har'as namoonni waamicha keessan adda baafachuu dadhabdanii, kaayyoo itti dhalataniif adda baafachuu dadhabdanii, jireenyi keessan boqonnaa dhabaa jiru. Lafa jirtan sanaa siqaa, lafa jirtan sanaa soqossaa. Namni raajii ta'uun irra jiru waamicha raajii qabu, mul'ata raajii qabu. Yoo naggaadee ta'e, akkasumas namni hojii kan biraa hojjechuu qabu yoo dhufee tajaajilaa ta'e, jarri kun lamaan hojii isaanii wajjin waliin galan. Hojii hojjetan sanaa wajjin wal lolaa jiraatu. Hojii sana keessatti namaa wajjin waliin galan. Hojii hojjetan sana keessatti ofii isaanii wajjin waliin galan. Hojii hojjetan sana keessatti Waaqayyo wajjin illee waliin galan.
Sabab isa iddoo sanii malee dhaabataa jiru waan ta'eef. Kaayyoo isaanii ala dhaabataa jiru waan ta'eef. Waamicha isaanii ala dhaabataa jiru waan ta'eef. Yeroo waa'ee kennaa ofii waa'ee waamicha kana dubbadhu dhimma tajaajila duwwaa miti. Yeroo baay'ee namoonni yeroo waa'ee kennaa hafuuraas ta'e kennaa uumamaas kennaa dhalootaas dubbatan yeroo baay'ee waldaa keessatti kennaa ayyaana yookaan tajaajila qofaa wajjin wal qabsiisanii dubbatu. Kun gaarii miti. Kennaa baay'ee qabaachuu dandeenya. Waldaa kiristaanaa ala tarii hojii kan biraa hojjenne teknooloojii irratti namoota dandeetti sammuu xiinxala guddaa qabaatan sammuu waa uumuu danda'u. Creative mind, innovative mind namoota qaban ta'uu dandeenya. Namoonni akkasii callifnee dhuma an kiristaanaa an tajaajilan jaalladhaa waaqayyoo kan tajaajilu duwwaa barbaada jennee yoo waldaa keessa jiraanne tarii kaayyoon itti dhalanneef yookaan waamichi keenya yookaan dandeettiin waaqayyo wajjin uume immoo kan biraadha ta'a. Kana yeroon jedhu gara jaarraa 17ffaatti isin deebisee waa tokko isinitti dubbachuu barbaada. Teknooloojii har'a akkan abjuutu ni biyya lafaa kana irratti ilaallu teknooloojii kana kan jalqabe rifoormeristoota yookaan tajaajiltoota waldaa kiristaanaa keessaati. Isaanis akkamitti jalqabanii har'a meeshaa jalqaba kan jalqabame teknooloojii san jalqaban keessaa tokko waa'ee sagalee meeshaa guddiftuuti. Nama baay'eetti wangeela lallabu waan ta'eef sagalee guddisanii itti nama 3,000-4,000 qaqqabsiisan hin qabu namni tokko uumamaan. Kanaaf sagalee itti namoota kana qaqqabsiisan isa jalqabaa sagalee meeshaa guddiftu uummatan. Inni lammaffaan macaafa qulqulluu yeroo barreeffamu gogaa irratti barreeffamaa ture, wantoota garaagaraa irratti barreeffamaa ture, gara waraqataatti akka nu amma agarru kanatti barreeffamuu jalqabeera yeroo sana. Garuu maaltu hin jalqabne maashiniin ittiin barreeffamu kun hin jalqabamne ture. Harkaan barreeffama ture yeroo sanatti isa dura. Ergasii macaafa qulqulluu kana isaan amma kompiitaraan barreessu maashiniidhaan barreessu jennu daataa maashinii kana isaan hojjete jechuudha. Kun dandeettii maalii keessaa dhufa? Dandeettii baay'ee yaaduu keessaa dhufa jechuudha. Dandeettii waa uumuu danda'u keessaa dhufa jechuudha. Kanaaf beekumsi waa uumuu danda'u sammuun waan haaraa tokko abuuruu danda'u tokko yoo waldaa kiristaanaa keessatti mul'ate waldaa kiristaanaa fayyada. Qaroominni fi beekumsi hojii wangeelaatiif illee nu fayyada. Kanaaf iyyuu callifnee dhuma wangeeluma qofa lallabuu qofa miti jechuudha. Kennaa waaqayyo wajjin nu furmaata baay'ee fiduu dandeenya biyya lafaa irratti. Inumaayyuu namoota biyya lafaa caalaa akka namanutti furmaati waldaa kiristaanaa keessa yookaan amantoota keessaa argama jedhe naman. Sabab isaa furmaati jaarraa 17ffaaf 16ffaa keessaa tajaajiltoota namoota waaqayyoo tajaajilan biratti argame. Qoricha oomishuun dhukkuba garaagaraa adda baasanii beekuu laaboraatoorii garaagaraa hojjechuun isaantu jalqabe jechuudha gadaamii keessatti. Egaa har'as yeroo amantoonni qaroominatti dandeettii waa yaadu dandeettii waa uumuudhaan yeroo guddatan yeroo qaroominni yookaan abuurran tokko waldaa kiristaanaa keessatti mul'atu waldaa kiristaanaa gargaara hojii wangeelaa gargaara amantoota gargaara babal'isuu wangeelaatiif nu oolu. Kanaaf iyyuu waaqayyo dandeettii hedduudhaan nama uuma dandeettii kan hundumaa itti gargaaramuu qabna. Faarfannaanis kennaadha, wangeela lallabuunis kennaadha, raajiinis kennaadha, bulchiinsis kennaadha, dandeettii waa uumuus kennaadha, dandeettiin xiinxalaas kennaadha. Kanaaf iyyuu hunduma isaa simachuu danda'uu qabna jechuudha. Egaa wanta waaqayyo itti si uumeef sana hamma hojjettutti boqonnaan argattu. Dirqama namni amantoonni hundumtinuu tajaajilaa ta'uu qaban. Dirqama amantoonni hundumtinuu wangeela lallabuu qaban. Dirqama amantoonni hundumtinuu hojii hafuuraa qofa hojjechuu hin qaban. Hojii misoomaa hojjechuu danda'uu qabna. Hojii teknooloojii hojjechuu danda'uu qabna. Hojii siyaasaa hojjechuu danda'uu qabna. Hojii amantiis kana cinatti hojii babal'isuu wangeelaas hojjechuu danda'uu qabna. Egaa waaqayyo kennaa hedduudhaan nu uumaa jechuudha. Ijoollee keessatti dirqamatti faarfataa ta'uu qaba yookaan dirqamatti lallabaa ta'uu qaba yookaan dirqamatti namni kun raajii dubbachuu qaba jettanii hin dirqisiisina. Dandeettii hedduudhaan waaqayyo mucaa namaa eebbiseera waan ta'eef of keessa barbaadaa kennaa waaqayyo. Namoonni utuu dandeettii waa uumuu qabdanii dirqamatti garuu faarfataa of gootanii of hiitanii taa'aa jirtan isa sanas yaala. Namoonni akkasuma immoo utuu waamicha wangeelaa qabdanii
waamicha tajaajilaa qabdanii hojii kan biraa duukaa rakkatan garuu garaan keessa nas jirus salachitti dhiisaa qottaa warri asii iddoo keessa malee dhaabattanis namoota warra kan biraaf iddoo keessa gadhiisaa. Egaa Waaqayyo dandeettii garaagaraatiin uumaa dandeettii garaagaraatiinis Waaqayyo waamicha nuuf godha. Egaa Isaayyaas maal jedha 43 lakkoofsa 21 irratti saba kana uummachuun koo akka inni galateeffatuuf ture jedha. Waa'ee uumamaa Waaqayyo sagalee kana irratti dubbata. Uumama Waaqayyo gaafa nama uumu kaayyoodhaaf akeekaaf karooraan nama uuma jedheera. Waan itti uumamneef sanaan immoo Waaqayyo galateeffamuu barbaada. Hojii harka keenyaan galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Akkuma faarfannaa keenyaan galateeffamuu barbaada. Hojii misoomaan hojjennuun galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Hojii bulchiisaan hojjennuun galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Wangeela nuyi lallabnuun galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Hojii gaarii hojjennee mucaa namaa beela baafnu, daara baafnu, du'a oolchinuun galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Hojii siyaasaa hojjennuun galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Hojii teknooloojii fi hojii hawaasaa hojjennu keessatti galateeffamuu barbaada Waaqayyo. Galata Waaqayyoo dirree dhaabannu hundumaatti hojii keenyaan agarsiisuu danda'uu qabna. Hojiin keenya guyyaa tokko illee kan Waaqayyoo dheekkamsiisu yookaan kan Waaqayyoon gaddisiisu ta'uu qabu jechuudha. Akkasuma Isaayyaas 49 lakkoofsa 1 hamma 2tti maal jedha? Garaa haadha koo keessatti Waaqayyoo na waamee jedhe Isaayyaas. Garaa haadha koo keessatti na waamee Waaqayyo. Waamichi Waaqayyoo ganama na qaqqabe garaa haadha koo keessatti gadameessa haadha koo keessatti na beeke Waaqayyo. Gadameessa haadha koo keessatti waamicha naaf godhe Waaqayyo jedhe. Kaayyoo dhalatteef adda baafadhu beeki. Waamicha itti waamamteef sirriitti qulqulleeffadhu beeki. Namni iddoo kee malee dhaabattee jirtu soqossi iddoo sanaa. Namni akeeka Waaqayyo ala dhaabattee jirtu gara kennaa keetti siqi. Namoonni biyya lafaa kanarraa waamicha isaanii yookaan dandeettii isaanii yookaan kaayyoo dhalataniif beekanii ittiin hojjetan baay'ee yartudha. Irra hedduun namoota addunyaa kanarra jiraatan namoota waan yeroodhaaf yookaan bultoo isaanii guyyaa guyyaatiif yookaan wantootuma baranee guyyaa yeroodhaa yerootti mul'atu dhaloonni kun fidee daddabarsu gidduutti namoota rakkatan hedduu argina malee namoota kaayyoo dhalataniif adda baafatanii beekanii waan sana ta'anii darban baay'ee xiqqoodha. Namoonni akkasii kun immoo kaayyoo sanatti milkaa'aniiru. Namoonni kaayyoo dhalataniif beekanii hojjetan milkaa'aniiru baay'ee. Sababa faarfannaa jaallannu faarfataa ta'uu hin dandeenyu. Sababa lallabuu jaallannuuf lallabaa ta'uu hin dandeenyu. Sababa raajii jaallannuuf raajii ta'uu hin dandeenyu. Sababa bulchiinsa kabajaa ulfina namootaa jaallannuuf bulchiisa ta'uu hin dandeenyu. Hoogganaa ta'uu hin dandeenyu. Garuu kaayyoo dhalanneef waamicha keenya duukaa yoo adeemne immoo ta'uu dandeenya. Waan itti dhalanneef sana hundumaa ta'uu dandeenya. Kanaaf dhaamsan siidhaamu tokko waan jaallatu duwwaatu hin taane waan bu'aa qabu qofatu hin taane kaayyoo dhalatteef beeki. Waan horii argamsiisu qofatu hin taane waan kabajaasiif horu qofatu hin taane waan namoonni baay'een jaallatan qofatu hin taane akeeka uumamteef adda baafadhu beeki. Akeeka waamamteef adda baafadhu hojjedhu. Yoo kaayyoo waamamteef adda baafte hojjette yoo adda baafte beekte hin milkoofta. Namoonni dandeettii siyaasaa olaanaa qaban garuu dirqamatti faarfata ofidhan. Namoonni dandeettii waa uumuu sammuu guddaa qaban garuu dirqamatti waldaa keessaa lallabaa ta'uu narra jira jedhanii waldaa keessa ta'an ofidhan isattis hin milkaa'anii beeka. Hojichi hojii Waaqayyoo waan ta'eef itti milkaa'u miti. Sababa kennaa ofii adda baafatanii beekaniif malee. Kanaafiyyuu kennaa keessan isa keessa keenyaa isa keessa keessi dhukkubsu sana isa keessa keetti nagaas dhowwatu sana isa hojjedhu. Isa lubbuun kee itti hidhamee jiru. Isa namoonni baay'een jaallataniif isa hawwitu duwwaa miti isin jechuu barbaade. Egaa namoonni akkamitti kennaa isaanii beekan yoo jennu akkaataan naannoo keessatti guddatanii maatiin keessatti guddatan qabaan ittiin
maatiin nama sana guddisan illee hedduu murteessaa. Isa kana isa argina Samsoon naqaa laalaa, Yohaannis cuuphaa laalaa. Jarri kun waamicha isaanii kaayyoo isaanii maatii isaaniitu beekee sanaaf guddisan. Akeekuma sanaaf guddisan. Phaawulos immoo lala. Phaawulos illee maal jedhaa sagalee Waaqayyoo Galaatiyaa boqonnaa 1:15 irratti garaa haadha koo keessattan hojii Waaqayyoo hojjechuu jalqabee jedha. Garaa haadha koo keessattan hojii sana beekee hojjechuu jalqabee jedha. Garuu Phaawulos gaafa dhalatee lafa ga'u hojii Waaqayyoo hojjechuu hin jalqabne. Waan baay'ee nama dhibu hamma gaafa Waaqayyo Phaawulosin dinqii isaatiin itti mul'atee waamutti Phaawulos hojii kan biraarra ture. Phaawulos biyya bulchuudhaaf deemaa ture. Hamma gaafa Yesuus Kiristoos itti mul'atee isa waametti Phaawulos nama siyaasaa ture. Hojii siyaasaa hojjetaa ture. Hojii aadaa hojjetaa ture. Seera irratti hojjetaa ture. Abbaa seeraa ture. Abbaa seeraa ta'ee namoota garaagaraa seeratti dhiyeessaa adabaa ture. Ansi farsal kanif kuya galatomi wakadiya senan kiya jijjirame kan durisi dedame ansi farsal kanif kuya galatomi wakadiya siuman dede gargala kiya siuman dede gargala kiya siuman dede gargala kiya siuman dede Bayate akani banne kutona jalate kana kake gofta me satargama si farse dadabu ani galgalaf kanama hallelujah kansin olgitu hallelujah anardundangene hallelujah challi sundangau hallelujah arkikena tabe hallelujah arkikena tabe siuman dede gargala kiya siuman dede gargala kiya siuman dede gargala kiya siuman dede gargala kiya siuman dede. Kaayyoo keenya adda baafanne waamicha keenyatti cimne siif hojjennee kaayyoo keenya fiixaan baasuu barbaanna biyya lafaa kana irratti yaa Waaqayyo dubbiin kee nuuf ibsu. Ilaa amma waa tokko si kadhadhaan akka nuyi yaada garaa kee hubannee kaayyoo dhalanneef hin hojjenneef akka nuyi burjaaja'aa waan hundumaatti gaaffiidhaan marfamne jiraannuuf warri nu joorsan biyya lafaa kana keessa humnoonni hamaan afuroonni hamoonni du'aa ka'uu ilma kee Yesuus Kiristoos nurraa haa caban. Sammuu keenya wala boomsi laphee keenyatti dubbadhu irra yaa Waaqayyo qalbii keenya nuu bani. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos ani isin kadhadha waamicha keenyaaf kaayyootti dhalanne adda baafne akka hojjechuu dandeenyuuf nu gargaari. Yaa Waaqayyo joonjidhaaf burjaajii biyya lafaa kana keessa jiru keessatti dubbiin kee nuuf ibsu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen.